qilleensi baadiyyaa kun maal nama bashannansiisa. Ajaa'iba jireenyaaf immoo baay'ee barbaachisaa. Baay'ee isa dhugaa baay'ee. Anoo kanan jedhume dargaggeessi bara si'ana kanaa maal ta'uufi? Maal ta'e dargaggeessi bara si'ana? Kan harka dargaggeessa bara si'anaa hin jiru malee. Ati immoo argita dargaggeessi bara kana yoonni kun daabboodha jee agaan cufatu ta'e. Maaliifidha agaa ciniina dargaggeessi bara kana? Maaliif akkas jette? Mee bara abboota keenyaa gaafa laaltu haadha laalii intala fuudhe sanyii qoradhu inni bara kana garuu bifuma ishee laalee amma waa biraa dhufeera faashinii biraa karaa duubaa tolti jiru karaa duubaa baay'ee bareeddi jiru kanuma laaleetu sanyii qorachuun hin jiru abbaan ishee akkami haati ishee akkami jechuun hin jiru eenyu irratti argiteeti dhiisatti waan baay'ee adda baasan jiran kan akka dargaggeessa bara si'anaa jiru akka kootti garuu dogoggora keedha kun amma numti mataan koo dargaggeessa tokko nan goyoomsa. Goomsitu maal goote? Ittiin haasaa dargaggeessa tokko. Situmo? Maal goote? Anumti kun ittiin haasaa. Maal goote? Haxxee mana galtee uffata obboleettii koo fiddee ufta. Caammaa ishee fiddee ufta. Shurraabii ishee fiddee ufta. Shaashii fiddee ufta. Ammuma gudii argite. Goomsita. Isa dhugaa ajaa'iba argite ammuma. Goomsita situ ammuma goyoomsa. Kootutti waan tokko waanuma gootuun qabdu qabsiifadhu. Kootu qabsiifadhu. Qarshii 500 sii kenna. Siifan laadhanis. Qarshii 500. Dhugaa siif laadha. Deemeen fidee dhufu. Amma deemee fidee kootu sin agarsiisan immoo. Ta'eera. Fidee ufeera. Shaashiis fideera. Waanuma ati gootu laala gara. Sin agarsiisa gan immoo. Waanuma ati gootu laala. Sin agarsiisa. Sin agarsiisa. Bukeetti naannootti miti kun kuttammatu wayyaa. Waanuma hin yaadamne jecha hartaa lakki nan bareeda yoonoo toon shamarree ta'e. Maal jettu shamarree ta'e ta'e. Kanas nan baasa. Waaw atoo caammaa iyyuu fiddeetta. Erga gooteen boqottu kana moo achi keessa gashadhu hin fakkaatu sirreessine asiin ilaalu namoonni baay'een asiin ilaalu na deemta ka nan deema bakka gaa'o kana booda nan deema egaa akka dubara sirrii tokkotti as keemmoo hin qabiin natti hin qabiinatu ati iyyuu nan qabiin achi keef hin qabiin jedhi hin argitan baadiyyaa sayoo argattee hin beekani baadiyyaa sumattuu nan haasaan. Bye. Maal goona yaa Rabbi jireenyi baay'ee mata tokko ulfaate qaaleensi baay'ee ol ka'e barannaan barnoonni dide digirii baannee ta'e amma kanaaf waan gochuu qabuun dubara bareedduu ishee ilaalee nan fuudha sanaa booda nagaddee naa jiraachisu nan fuudhaa gaafa torbee baatee nagadde kanaan alaan waan tokko illee gochuu hin danda'u dirqamadha kun nan fuudha dubara baay'ee bareedduu ishee ilaalladheen fuudhuu kooti dirqama. Obboleetti nagaa keedha akkamitti
Nagara. Jirta? Naga. Maali sagaleen kee maal ta'e? Utaallee tokkotu na rakkisaa jira. Waa. Ogaa. Kanaaf jiru? Kanaaf Maalidha jedhee si akkuma barbaade inni? deema. Maali inni hoo maal taate? Sagaltan? Bakka hojiitti faan jira. Ammuma yeroo ati dabatte dhinku baay'ee tokko sitti naan. Kanaaf iyyuuti bilbila kennaa kenni wajjin haasofnee san booda waaqayyoon immoo irratti kadhanna. Maal ammummaaf ammatti na argiteetu. Rakkoon qaba maali dargaggeessi immoo shiima kanaan hatama mitiin. Kanaaf Ani dargaggoota bara kanaan amanu. Hin amanu. rakkoon qabu. Dhuguma dargaggoota Booda na bara laaltanaan isa kanaaf hin shakkin. Gatii baay'ee na baasanii dargaggoota bara kanaa hin amanu. Ani egaa waa'ee jireenyaa akkas beekumti gaa'ela boriif isa kanaaf as barbaada waan ta'eef bilbila kennaa kenni. Rakkoon qabu. Duwwaa sagal. 13. Rasanii 66. jaatamii Bakka. ja'a. Isaa wareerratti Kanumaadha. maal na shakki taa'e? Toleera. Kanaaf iyyuuti atis waaqayyootiin irratti kadhadhu yoo fedha waaqayyoo ta'e wajjin gaa'ela dhaabbata. Isintu nama namu dargaggoota bara kanaatti nama Rakkoon namu. qabu maali hin bartu kanuma irratti kadhadhu sanaan booda waqtii. Haa ta'u. Kanaaf iyyuuti amma torbee kanaatti isaa ta'u torbee lama isaa ta'u irratti kadhadhuuti siifaan bilbilama. Ishi bakka rakkoon qabu naaf bilbiliiti. Karaa koo shakkii tokko illee hin qabaate dargaggeessa amanamaadha. Atis shamarran bara kanaa illee fakkaattu amanamtuu ta'etis. Anaanoo maalumatu akkasii mukkeen dhaabeen beeku malee dargaggeessa mukkeen Rakkoon qabu maali hojii isaa dhagaan kun immoo sii galee. Kadhannaa qabda jechuudha. Kadhannaa qabda. Kanaan nu badha kun Ishi bakka. irratti kadhadhu. Ishi. Kana dhuguma garaan kootti nana'e nan fuudha kanammaan dhiisuun kana dhiifnaan gatiin qabu. Nagaddii na jiraachisti hin taate kun akkina quufteetti sirriitti. Maal jedhu duubni ishee immoo maal fakkaata? Boroo inni jedhan sun maraata. Maashin soddomatti jecha of caccabsaa deemti. Kanammaa biraan deebi'u. Du'a koo ta'a malee kana biraan deebi'u. Gonkuma. Amman torbee tokko guutuun kadhadhe waan intala kana. Garuu waaqayyo natti dubbachuu dide. Calluma na jalaa jedhe. Ana intala kana dhiisuu hin danda'u. Kanaaf yoo mana waan godhu intala kanaaf bilbileen irratti kadhadheera. Waaqayyos abjuudhaan sitti natti fideera. Yoon kana godhe malee intala kana immoo dhiisuu hin danda'u waan ta'eef nan bilbilaa deemna. Nan bilbila. Hello. Oye kan? Jirta. Kan si dhibu jechuudha. Torbee tokko guutuu akkatti jakoo dura naannaa turte. Baay'ee tokko illee isirratti kadhachaan ture. Ayyee. Dhugaa? Kun fedhuma waaqayyoodha jechuudha. Turtiin baay'ee tokko namatti tola. Kursi nyaadhe maal ammaa sirriitti nyaadhe malee. Dhugaa? Iyyaaddeen nyaadhe nama siini. Halkanillee abjuu koodhaan ija koo fuuldura naannofta. Dhugaa amma kanaaf iyyuuti. Amma kanaaf iyyuu waan nuyi goonu wal argineetu akkasii waa'ee gaa'ela waan tokko mari'anna yoo akka gaa'ela wajjin dhaabbannu. Har'a wal arguu dandeenyu? Maatiin sitti dheekamu ree bakka kamitti wal arguu dandeenya? Laga hin dhuftaare? Lagichi maal jedhama naannaa kana irra nan dhufa. Eeyyee. Tole bakka kun qabu nan dhufaatii wal agarraan. Eeyyee. Ashii wal agarra.
Tole nagaan naatu sin jaalladhan. Ashish. Maalati dhiiruma kuffisuuf murteeffatte ka? Amma tokko xumureen ka'ee amma lagatti wal beellamne jira. Laga kootu naan jedhee deemaan jirama. Ana mucaama sana fuula sattoon argee maal ta'an jedhe. Maal taate mucaa seete moo malqatoo anooton durbatee itti heerumeera ta'e. Waan ni fakkaatu ilaalame okadhee mallaala mucaa sana ilaaluu man qaba. Gatittiin kuni lapheen kuni waan ni fakkaatu otoo dubara ta'e ta'e haqima qabadhee duukaan gala. Mona goomsa lakkaa binnu dhuguma nan du'a jeeyi. Nan du'a naan jedhe. Mucaama sana na agarsiisu. Anaan mucaama sana na agarsiisu waaqayyo. Sirraa adda baanaan jireenyaan qabu je murteeffatee mammoo dubbata. Sagalee keen naqamoo sagalee keen baruunni lakkutaalloon naqa beeran je. Jedhu kana sa gaafan jiru. Oh ya sagalee sagarraa mooyidha. Eessatti dhuftanii manaan je. Kanaaf amman deemna yoo dingataa waa biraa yaadeef immoo kootu okattee immoo na ilaaltu. Okattee itti mul'attu dinamite de dargaggeessi amma takkumatti jechuu barbaada. Maal yoo ta'es isaa kuffisu malee dhiira to. Ati dhiira yoo ta'es jechuu yaadu. Garuu ajjeesoo mucaa sana. Ajjeesoo amma okattee na ilaalta. Okattee nu ilaaluu qabdi. Garraamiidha. Gowwaa wayii. Laga bukkee keenya jirra. Okadhu yoonni waa biraa yaadeef immoo mee ulee kana fuudhu. Narratti humna na caala waan ta'eef hin beekamu. Ulee kee kana fudhuuti. Eessan dhokadha reen asuma qabate. Mataa kuna qabate doomi milkiidha kun egaa. Been waqa baay'ee. Wow. Uftare? Lagi. Akam, agak. Ayah nanti. Saya dah ikut. Tak boleh juga. Shanda ko na rambut tadi. Hari olman korban sana malfetak. Baik. Tugas. Ini, wana kesan tu rekon situ ni. Ini sih kan. Ini akat. Basi kita larang kenya mal tadi. Hasil punya sudah. Alkan akat abjudan. Pada waktu itu usahakan barin abjudan jago dia. Jago dia. Kes. Malati. Garami mana argain. Garami dapat itu. Amal ko ya chud. Dargaggoo ta barakana keessa tokko lendu. Tokko. Takka mala yaare ta yeroon ta'u namni akka koo waan uumeeru ni natti fakkaata. Maaliif dargaggoo ta barakana beekte miti? Anaaf kana akka kennu. Anaafis kana akka kennu. Shag. Bareedi. Oh. Naga. Hah? Maal? Dhiira amma. Anoo bareeka. Ati dhiira amma. Ati dhiira moo? Maali? Ati dhiira moo sila? Kan si goyoomsaa ture kunoo kanadha. Kana kunoo kana. Anoo bareeka. Masal badhe. Ya maqaa koo. Ya maqaa dargaggeessa. Maayini. Kana gammati. Dhiira ammati. Anaan goyoomsuu jira. Dhiira gammati. Kunoo kana.